Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune warra amantaa biraas akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii jajjabaattu baganaaf jiraattanii bakkuma jirtan maratti rabbiin fayyaa nagaa sinaa godhu siniin jecha warra YouTube chaanaalii kanaaf haarawaa taatan laayikii sheerii sabiskiraabii naaf gochuu hin dagatinaa siniin jedha. Egaa haadha maal qabattee dhuftee yoo jettanii waa'ee sabboontuutii fi fayyoo jaalala. Waa'ee jaraa maaliif irraa dubbachuu dhiisee isinitti fakkaate mana namaan ture mana namaan jira akka viidiyoo waraabbadhu naaf hin danda'amne jechaadha. Kanaafi ergin galeemaa yaada koo waan natti dhaga'ame tokko maaliif hin dubbanne jedheen isinii dhufee yoon haasa'u kana keessatti dogoggorri jiraate immoo dhiifama naa godhaa asumaan immoo isiniin jedha. Innis maanni namni wal arrabsu wal hin faarsu. Namni wal arrabsu wal hin faarsu. Yoo dandeessan fayyoonis intala Oromooti. Sabboontuunis intala Oromooti. Walitti fidaati. Gamasii gamanaa viidiyoo irratti waraaboo osoo hin taane walitti fidaati walitti araarsaati namni jechuudha. Wal ajjeeseetuyyuu wal ajjeesee wal falaxee walitti araarama. Dinqii miti kun afaaniin wal arrabsuun dinqii miti. Isinii galee afaaniin wal arrabsuun dinqii miti. Dhiiga walirraa buusee ka'ee walitti araaramee walii wajjin nyaatee walii wajjin dhuga. Garuu arraba dinqii gootanii inni kaan fayyoo irra goree inni kaan sabboontuu irra goree yoo dandeessan gara lamaanuu nu ilaalaa. Yoo dandeessan gara lamaanuu ilaalaati. Ijoollee kana lamaan walitti fidaati walitti araarsa. Isinii galee uumaa rabbiitiin immoo waliin arrabsina. Namni yoo qallate rakkoo yoo furdate rakkoo isin biratti nama uumaa rabbii hin beekne Oromoo malee maaltu jira? Furdinaan nama arrabsitan qal'inaan nama arrabsitan. Kanaafi wallaahi sabboontuun kun jechuudha. Sabboontuun kun wallaahi fayyoo arrabsitee yookaan fayyoodhaan wal lolanii yookaan waa'ee sababa fayyootiin dogoggora yookaan isiinis fayyoonis haa qabaattu malee wallaahi sabboontuu jechuun nama hin tuffannedha. Sabboontuu jechuun wallaahi mee warri yuutu barataatan xiqqaan keessan guddaan keessan mee namni sabboontuu jala dhibde jiraa anaaf takkaa koomantii barreessitee hin beektuu jedhaa barreessaa mee koomantii jalatti. Mucaan kun jechuudha wallaahi laazim anaan lakkoofsa koo isin qabdu kan isin qabu. Garuu erga guyyaa yuutuubii kana banadhuutii wallaahi utuu nan tuffatin jechuudha. Koomantii gaggaarii jabaadhu. Akkanumattan anillee akkanumattan bakka kana ga'e jabaadhu. Viidiyoo koo kan dura naa ilaalu eenyunni sabboontuu Wallaggaati. Utuu nan tuffatin jechuudha. Viidiyoo yuutuuba koo xiqqaa kaasee hanga hawwanaatti jechuudha. Takkana biraa haftee hin beektu garuu isiin beeku. Nama guddina namaa yaadudha sabboontuun. Dogoggora yoo namni hin dogoggora wal arrabsan miti. Galata sii duraanii sana maa balleessitu badii gaaf tokkotti jettanii. Jecha arraba afaan keessaa nama ba'u eeggattanii
silaa nama guddatu nama bira dhaabbatu hin jaallattanu jibbitanus hin jaallattanu sin Oromoo walla hin jaallattanu. Namni immoo yoo gaafa ka'ee dogoggoratti ilma sana qabattanii isanni kumaatamaa waa galata waa meeqa isin biraa qabu balleessitanii irra jettaniitiyyi dogoggora guyya tokkooti isiima qabattanii fiidan. Dogoggora guyya tokkooti qabattanii fiigna. Kalas namni hin dogoggora. Eeyyan duqaadhaan dogoggora. Sirriitti dogoggora namni. Ilma namaa waan ta'eef hin dogoggora. Kan sirreessee kan walitti fidu immoo eenyunni ilma namaati. Namni hin dogoggora hin wallola walitti bu'a. Kan walitti fidee araarsus namuma. Tamaam sabboontuun utuu sabboontuun fayyoo irratti hojjettee deddeebiftee viidiyoo irratti hojjettu. Sabboontuun waan beektu hin baranne jettan miti. Isin kan barattan immoo maaliif viidiyoo irratti hojjettu? Hin dhiiftanuu kalas jalaa dhooftanii callam jettanii hin dhiiftanuu? Jalaa dhooftanii hin dhiiftanuu? Tamaam gamas gortanii immoo sabboontumaa arrabsitu. Walitti fiduu yoo dadhabdani itti dhiisaa. Yoo ija tokko ilaaluu isin dadhabsiisi amma jara kana lamantu wal lole. Eenyu dhugaa qabaa? Eenyu dhara qabaa? Hin beektan. Fiddanii wal bira fiddanii sababni isin jalqaba irratti wal fixxan maali? Sabboontuunis carraasii argatti. Fayyoonis carraasii. Jaalala namaa kan namaa kennu sabboontuu osoo hin taane jaalala namaa kan namaa kennu fayyoo osoo hin taane rabbiin namaa kennu. Jarri hundinuu jechuudha. Yuutuubara nama silaa nuuf fakkeenya nu warra reef lafaa ol dhufu jechuudha. Fakkeenya godhannee jara fakkeenya godhannee nus akka kana goonee bakka kana ga'uu qabna kan nu jennu jechuudha. Sababa walitti ka'anii miti jabaanneen immoo silaa dubbii kana cufuu qabna. Gama sana gortanii sababa bakka namni wal akkuma duraan jedhu namni wal arrabsu waloon faarsu waan fedhe jechuu danda'a. Namni aare waan fedhe jechuu danda'a. Mungkin jecha sabboontuu keessaa bahu isin aarsuu danda'a. Mungkin jechi fayyoo keessaa bahu isin aarsuu danda'a. Garuu namni wal arrabsu wal faarsu. Kan immoo fixu eenyunni silaa nama lakkoofsa. Maannima maqaansi? Maqaansi yuun harkaa badeegaa. Haadha eebbaa eeyyuwa. Haadha eebbaa sana. Haadha eebbaa sanaa yoo akka tasaa bira gaheef jara lamaan kana walitti fiduu hin dandeessi. Maaliifi lakkoofsa sabboontuus qabdi. Fayyoodhaan silaa biyya tokko keessa jiran. Walitti fiddee osoo dubbachuu dandeessu jechuudha. Gara fayyoo gortee sabboontuu arrabsaalte jechuudha. Ta'uu hin qabu. Maaliifi sabboontuunis fayyoonis siif ija bitaa ija mirgaa ta'uu qaban. Siif ija bitaa ija mirgaa maaliifi waan jarri lamanuu dhiiga tokko ta'eef dhiiga kee taa'aniif gad darbuu hin qabdu. Amma sabboontuu yoo badii qabaatte gad darbuu qabdaa ofitti kuttee hin dandeessu waan dhiiga kee taateef eessatti gattan gorfatta malee. Ofitti qabdee bakki kun akkasii miti sirrii miti bakka kana sirreeffadhu. Akkasii garaan kun karaatti deemaa jirtu kun sirrii miti karaa kana deemii jettee gorfatta malee gad darbuun hin danda'amu jechuudha waan kee taateef waan dhiiga kee taateef. Silaa namni keenya nama ol guddatu irra ejjatee irra deemuu barbaada akkana godhe. Miimeenaa himaa wallaahi laazim namni jechuun akka sabboontuu harka nama qabu tokko hin jiru. Bicuusii fooloon isaa ol guddannaan
isii warra reef lafaa dhuftu koomantuma siin dubbisu. Koomantii siin dubbisu yarra utaalan. Namni takkaan mucaan kun wallahi laazim dhugaa dubbachuuf dogoggora fayyoo fi siyya dulammaan jiru akkasumatti tuma dhiibne wallahi sabboontuun kun jechuun galata warra yuutuubara hunda biraa qabdi. Galata hunda ilmaan Oromoo yoon jedhe ilmaan Oromoo hundinuu yuutuuban qabu waan ta'eef warra yuutuuba qabu bira warra reef lafaa dhufa warra guddatan hin beeku warra lafaa dhufa an bakka naqee harii jechuudha. Bakka naqee harii innaan achi dhaqu isiinis achi jirti. Achin deemu isiinis achi jirti. Bakka naqu hunda bakka yuutuubara xixiqqaa bira takkaa dhiibdeen beektu namaa hirmaachuu waan dandeesseen nama gargaaru akkuma jette gaanaa gargaartee koomantuma gaggaarii isin na barreessitu na gammachiise malee lakkoofsa isin qabu. Isin beekuun garuu miidiyaa kanarratti jalqaba yeroon dhufee jedhu kan bakka akkas barreeffama bakka koomantiidhaan jechuudha. Mata duree barreeffadhaan akka yuutuubii haala yuutuubii hin beeku nu hundinuu yeroo yuutuuba kanatti gallu ulaagaalee hunda isaa hin beeknu erguma keessa jedhaa tokko jedhaatuma akkasitti yaane babbarataa deemna miti ree koomantiidhaan. Mata duree barreeffadhu dura maaloo akkas godhadhu itti naa himaa turte jechuudha. Utuu nam tokkooti yoo banachuu kootiif dhiisuu kooyyuu namni guddate yaane nan beeku. Kanaaf dogoggora namni guyya tokko waa dogoggore jettanii namatti hin duulina. Waan qabanuun nama narrabsina. Waan yoo walitti araarsuun isiniif hin taane walitti fiduunis hin dandeenye itti dhiisaa jarri lamman gaafa walii deddeebisaa dhaqan gaafa dadhaban hin dhiisan. Garuu warri jalee kanaa immoo dhiisaa wallaahi dhiisaa. Ana isinin jedhe dhiisaa. Dhuftanii immoo koomantiidhaan tokkoon keessan ana raabsinaa. Waan yaada mataa ofii abbaa fedhe waan fedhe haasa'uu danda'a. Anaaf fayyoonis ija koo ija bitaate. Maaliif waan dhiiga koo taateef. Garuu immoo yoo isin hooy jettanii jala deemtanii. Haasaan kun bakka hin jira miti. Guddataa innaa deeme hanga lubbuu wal baasisisu gaa waan ta'eef asumatti qabbaneessa. Fayyoonis wanti isin gaarii hojjette hin jiru jedha. Sabboontuunis wanti isin gaarii hojjette hin jiru jedhaa malee gar tokko qofa gortanii gar tokkotti achi hin dhiibinaa. Wallaahi namni dogoggoruu wama jiru furamuunis wama jiru. Yoo dandeessan warri lakkoofsa jaraa qabdan keessaan fixaa. Walirratti viidiyoo waraabina akkuma ergasii waan rabbiin isinii razzaqe viidiyoo keessan waraabbadhaa nagaadhaan jedhaati walitti dhowwaa. Viidiyoo irratti waraabaa tokko faarsaa tokko arrabsaa immoo keessaan dhaqxanii akkasii kottusii maarreedhaan jedhina. Akkamitti isinitti dhufa namni? Tokkorra gortanii tokkoon immoo arrabsaa tokko faarsaa tokko arrabsuun immoo hin danda'amu. Walitti waamtanii dubbii jiru fixuudha. Gamas gortanii gamana gortanii hin arrabsina. Ollaa faayoo sin arrabsina. Faayoon jedhasaa fayyoo jaalalaa sin arrabsina. Sabboontuu sin arrabsina. Bilees yoo dandeessan fixaa. Yoo dadhabdan dhiisa. Sabboontuurra kaataniis faayyoon arrabsina. Faayyoorra kaataniis sabboontuun arrabsina. Dhiisaa wallaahi. Jarri kun lamman
ija keenya jechuudha nama fakkeenya nuuf ta'u sila. Na dhageessi jechuudha sabboontuu Wallaggaa haa galatoomtuu nufti jechuudha viidiyoon gaddifadhu ila sabboontuu ko bakka isiin sirratti haa waraabdu lakkoofsa koo isin qabdu lakkoofsa kee isin qabu sila keessaan asitti maa ila sheer godhaati biraa nufti isiinoo gara laafettidha wallaa hin nufti ila maasiin jechuu barbaadeetan lamu irratti hin waraabin fayyus lammaffaa irratti hin waraabin dhiisi namni waa dhiise hin salphatu dhiisi irratti hin waraabin lamuu irratti hin waraabin inni biraa immoo maashaallah baga waa hunda qabatte namni waa qabu yoo nam tokko ollaa keessanii waa qabaate waa qabeenya namaatti maashaallah jedhaa malee itti hin hinaafina yoo namni tokko fakkeenyaaf rakkattu ta'e ollaa kootii nam tokko waa qabaate dhaqeen biraa hojjedhe jechuudha fayyadamuu danda'a. Waan inni qabu sana waan ta'e sirreessee fi godhee fi maaluu haa ta'u yoo nam tokko ollaa kootii qabaate ana gabuun bulu maaliif dhaqee uumanni hojjetachuu hin dandeenye tokko bukkee goree hojjedhee fi ittiin buluu nan danda'a jechuudha namni waa qabaachuudhaaf hin hinaafinaa yaanne atis sabboontu lammaffaa wallaahi waan qabdu kanan qaba jettee ol hin baasin maaliif ol hin baasin maashaallah namni maashaallah namaan jedhu hin jiru kanaaf waan qabdu lammaffaa achumatti viidiyoo waan yaada keetii waan biraa akka ergasii nama gargaaruu nama cinaa dhaabbachuun komantii namaa barreessuun akkasitti akkuma dura maaliif siif gala jedhee yaada ijji namaa gaarii miti si galee ijji namaa gaarii miti waan hojjetatte rabbiin barakaa keessa siif kaa'u rabbiin immoo nama galtee nyaattee itti haara galfattee itti milkooftu rabbiin si haa godhu galee kanaaf waa hunda hin dubbatan waa hunda nyaatan malee waa hunda hin dubbatan kanaaf siif galadhee yaada sheer godhaati kayyoo jaalalaa biraa ibsinaagaa maaliif kayyoo ati dhiisi bakka yoo namni jedhu lamaan keessan goree isinitti walitti isin araarsu dhibe ta'e dhiisaa yaada keessan hunda bakka waan rabbiin akkuma duriitti jechuudha akkuma duriitti hojjetadhaati dalagadhaati waan rabbiin isinii kennu riskii keessan sabboontuun hankeef nyaattu ati kan sabboontuu nyaattu kanaaf walirratti viidiyoo hin hojjetinaa biliis isiniin jedhaa warri gamaaf gamana gortanii immoo juujuu jettan rabbiin sodaadhaa wallaahi faayidaan qabu yoo wal gorfanne yoo wal sirreeffanne malee yoo wali bakka wal xiqqeessine faayidaan qabu amma jarri kun erga wal loluu jammaranii torbii ga'uuf kaaranii faayidaa isin itti argattan maanni yoo laayikiif sheerii malee gammachuu keessaa waa yoo argattan barakaa isinii qabaa yoo gammachuu keessaa waan arganne bilaasha jechuudha loliisa keessaa maaltu argama isiinis dalagattu mana arabaa jirra waan ta'eef waa meeqa yaada namni waa meeqa saba namni kanaaf isiin tokkos maanni maqaa siinaan galu viidiyoo irratti waraabdee biyya kana keessaa si baasaa ammas si qabsiisaa minaamin kan jiraatu tokko faayyoo irra kaate jechuudha ati dhiis bas isiinis waan rabbiin isiidhaa kenne nyaatti
atis illee akkas waan rabbiin namaa qoode abadan nama hin dhabsiisu. Gaafa guyyaan gahe sabboontuun inuma galti. Eenyunuu gaafa guyyaan gahe biyya ofiitti inuma gala. Guyyaatiin gahe. Akkuma gaafa nuu dhumnu biizaan nu bahuu didee gubatee maal jedhu guyyaan hin geenye. Akkuma sana gaafa dhufuu sana guyyaan hin geenye asii galuunis yoo guyyaan gahe malee namni nama galchee namni nama qabee namni nama qabsiisee hin danda'u. Guyyaan geenyaan isinuun galti. Kanaaf akkasiin hin jedhaa warreen immoo asaakoo kana keessatti natti mufattan jiraattan dhiifama jedhaa asumaan na okkochaa isiniin jedhaa sabboontu. Please rabbii yoo sodaatte lamuu irratti hin waraabini. Utummoo keessaan na dubbiftee siifan waan jirus siin haasa'uu barbaada. Kanaafi waa hunda lammaffaas miidiyaa kanarratti ol hin baasinii ajaadhaa hin beektaa waa hunda olii hin baasinii maashaallah namni jedhu hin jiru yoo namni muraasi yoo maashaallah sin jedhe namni muraasis kan hin jennes jira. Kana keessa immoo afurri yoo galee barbaachisaa miti. Jiruu namaa keessa qilleensi galuun barbaachisaa miti. Bakka yaane isaa miidiyaa irratti waan adda addaa fiddee hin gadhiisinii. Dhiisaa bakka. Walumaa galatti dhiisaa isiniin jedha. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinuu turtii gaarii laayikii, sheerii, sabiskiraabii gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Yaa Rabbi nagaan buusii nagaadhaan walitti deebinaa. Baay'ee.